Prank si goonee jirra. Prank. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a sagantaan keenya jimmaan irraan tanaa kana fakkaata. Yaa Abdul karaa sanatti mukaan jimaan arabsee balleessu ganaadha. Kottaa kottaa. Booda warri liqiidha na biraa qabda. Kunoo telefoona kana irratti dabalanii jiran jechuudha. Telefoonni xiqqaan tokko si bira jira. Telefoonni xiqqaan. Kan si bira jira. Siimii sana tokko irraa nama dabarsee si deebisa. Har'a wayii dukkaan taa'e. Amma haaromuu qabdi isaa. Keessa jiraannaan dhiisii yookaan asuma keessatti ilaaluu dabarsaa. Dhugaan xiqqaadha akkasii sirrii beeku. Ooluu bishaan itti qicadhaa. Muraa bishaan sana irra buusee. Itoophiyaa duruu deemtaa ta'ee muraan maallaqa. Guutummaatti hin jiraa. Hoomee miliyoona takkatti galchee. Tokkoffaa. Inni sun haasa'a. Nama akka keessummaa godhatu. Nama waliin beekne nu fakkaachaa jirtanii. Awoo isin faan isin warri duraan mana dura keessa nama dura jiru nama haasofsiisa. Hunda itti baay'ee itti fayyadamu. A'aa maallaqa mucaa kanaan birna bira turetu jimmaa akka irraa narra jire. Safti maallaqa narra jire. Gowwaa ijaa 38 90 30 38. Hai balansiin keessa hin jirtu yaa haa. Hai. Amiraa maallaqni isaa qofa. Yoo kunilleen kiyyaa miti laa. Siimii kanaatu kiyyaa na bira hin jiru. Amma sirrii deemsa. 30 18. Ahmaa garuu. Baalaansii likii miti yaa maali? Hin ergin malee. Hin ergin. Amma laaqa baalaansiin likii miti baalaansii. Maal jechuudha? Kuma meeqa keessa jiru? Hayi miliyoonaan keessatti erge kaa miliyoonaa fi 52,000. Siima kana irratti hin baane yeroo duraati. Miliyoona moo? Miliyoona lakkii boo. Maallaqa nama lamaa si erge. Maallaqa quubii sirriitti dabarse maallaqa nama lamaa. Laala kaa. Guutu. Wanta baalaansi ilaala. Nama keessa jira jaama. Hayya. Yeroo sirriitti ergamu san si harkaa qabu nama biraa. Amiira harkaa qaba. Takka guyyaa tokko irraa ni argine. Kan halkan guutee argite. Sirriin malee hin arginu. Ati miseenni akka bu'ee agartee. Ammaatti hin beekara. Walaa miseejii sirriitti hin bu'e. Lakkii piinkaatti piinkaatti siimii kasumaalee kiyya kaliin piinkaatti. Eega biyya isaa irra ni sitti irraa ergisee ergisee. Miliyoonaa bu'eemi. Bishaan sana geessu. Siimni immoo isiirra jira moo kana as keessa jira? Ammaan irraa fuudhe siima. Isiin duuba maal itti fayyadamaa? Hin beekne. Maaliif yaa biyya tokko irraa ergite kakana. Firiidha firiin siidha. Gargara kan jedhamu. Firiidhaan galgala tokko hidhadhe malee. Binkaa isiin dhibee itti akka akka malee nama harkaa argamu. Gaaf tokko dooraa guddaa takka meeqa ergamuu yaallanni. Wallah hin jirtu firiitii fi intalti maallaqa jamaaliif kiyyarratti jettee malee hin jirtu. Haa. Isiirratti ergamuu yoo jiraate yoo nama biraatti illee harkaan kan argamu taate binkaa namni sun yoo beeku keenya. Eenyu beeka binkaataa namni nutti mee ilaale malee. An binkaa isii malee nama biraatti hin kaa'e. Isumaatti afaan Dhibee jiru. Beektu isumaan itti himaa. Niin bareeddee laallee akka nama Tan akka tasaatti illee irra deebi'ee ilaala yeroo inni na ilaalchisan booda. Yaada. Maali yaada dhagaa uffannaa harka jiraamte maal jiraa kan qarshii nama. Hayituu bee isarraa dhaquu danda'amee osoo. Ajaa'iba. Ati isii turreetti ergee yoo. Wallaahi irratti erge taniin ani irratti erge ni jette. Kan qaxxaate. Hayi meeqa qaxxaaye maal ammaan tan intala kana yaamne sitti ni muune. Maallaqa bar haquubii wali qabu jirraani. Haa muwaas irra jirame kan muraadi haa muwaas. Kiyyaa fi haja maal irra jirame nama afurii miti. Kan wayyaa fi kan kiyya namsiimuma kiyya irratti intaltiin osoo nu gaafatin jirti. Quubii taan jala Itoophiyaa argine muraadii taraa ta'an fudhate. Marraa tana ammoo tana marraa ammaan tana ammoo kan kaa ammaan tana yeroo tanatti kaa amma isiillee guyyaa hundatti dhaqee gaafachuun sodaadhaani. Bakka guyyaan dhaqe takka illee intalaatu na dhukkuba kiniina naa bitaadhaa jedhe. Firii hidhadheetumaan intala irra dawwalee mana Huseeniin jira. Firii siimii isii irratti hidhadhee siimii Naadiyaa irratti hidhadheetiin Huseen irra gadi raduu siimii fuudhaa jedhanii kiniina 4000 fuudhee irraa gad deebi'e malee qarshii takka illee hin fuune ammallee narra yaa'e kan. Haraaga ergaan himeef booda bas bakka akkasitti maallaqni ani hisaaba maallaqaa isiillee hin beeku naan jette tokko isii maxarashaa duraa irratti argamu meeqaan jette. Tokko naan jette. Miliyoona tokko miti. Hayyee achirraa as ilaali jennaan zeeroo akkanaa fi nambara akkanaa jira jennaan miliyoona takka isiillee gosa doolaarii 100 itti naan jette. Bakka eegasii firii bichaan irraa hidhadhe firii meeqarraa hidhadhe 55,000 inni duraan jalaa qabdu. Sanirraa hidhadheeti 52,000 naa keessatti. Eenyu beeka irraa erga dubbii gaddisee yeroo san laali naan jee akkatti laali naan jee laalaan bakka yeroo san biqilee akka tasaa irra deebi'ee ilaale. Nama takkatti Ati wayii wanta jettu wanta taate egaa. Maaf? Namaafillee liqeesseetiin irra jira booda suuta deemsaa jettee ergite. Haa qarshii namaa akkasitti een ergu haa. Yoo kaasee amma irra yoo ture boo kanuma yoo. Osoo san hin ta'in qarshii nama eenyuuf liqee erge eenyuun as keessaa beeku. Haa kaa inni jiraame waa. Ittiin qarshii namaa maalitti badhaamti? Eessi ture amta. Haa ijaarraan ergine maaltu ture wallaahi hojii. Amma fakkeenyaaf anillee irraan erganne isillee irraan erganne maallaqni fakkeenyaaf sirkadaan ni deeffatti kuma maallaqa. Wallaahi billahi ani akkasitti akka tasaatti illee yeroo ati natti himtee ilaalu biyya kana bakka sana na seenu. Duraan siima kana 1000 dawwaleetiin edaanuu nama dhalaa qaba. Siimi kanarra jiru. Ati nama hedduu irratti walalaakin ammaan wallaahi akka tasaa seene biyya kanatti himte biyya kana Biyya seene. kana keessa dhiira malee dhalaa waan qabe eessaa dhalaan dhiira irraa fuute jechuun ajaa'iba. Waan maati tajaa'ibaatti maallaqa mucaa kanaatiin na ajaa'ibsiisu jira wallaahi. Bakka eegaan ergineetti ati ni kakatta. Wallaahi wabillee kitaaba na fidanii kafa. Kitaaba na fidaa akkam jechuun naaf si malee namni binkaa kana beeku hin jiru. Kitaaba na fidaa amma anis ni kakadha atis ni kakadha bira akkam jechuudha. Wallaahi billee ni kakadha maas akkana bakka san seeneetti illee laala. Jechuun amma atis ni kakadha ani fakkeenyaaf wallaahi billaa akka maallaqa sin sirra jira anillee ni kakadha ni beekaa. Laakiin gaarii yeroo san. Yeroo sanitti illee binkaa si malee nama takkaaf hin himne maallaqni sun amma fakkeenyaaf hayyee waan xixiqqaa xixiqqaa 100,000 kana yoo taate anillee ni dubbadhu nama qaammatte. Laakiin takkaa jee bakka afaan wallaahi na dhibdee kaayee. Nama qaamachiiftu ati duraan nama hin beekne si nama kana. Nama hin beekne qaamsiimamaa nama hin beekneef kana keessa maaltu jira? Kaa jechuun Osoo san hin ta'in natti mee yeroo sani bala wallaahi wabiyyii yeroo kitaaba natti tuma as keessiifiin kakadhan karaa isaaniitti. Wanti nama maalitti godheeti maal irraa godhaa inni ergate wayi. Baraan ni ergattellee siin jechuutti hin jiru. Anaaf si jidduudha eessa dheettiin jechuu jira malee. Inni erganna haa maalitti godhaa inni ergate wayi. Ammoo. Haa intala kana immoo yaamee isin dhageessisu. Dhaggeeffadhu waan ta'eef arsisiisin dhageetiin jira. Amma fakkeenyaaf akka ishii Yookaan maallaqa isin An dura ishee waa'ee maallaqa guyyaa sana achi ni jirta yookaan hin jimaa si bitee maallaqa keetiin si dire mucaa si bire si biyyoo ijoole keetirraa bitiif naan jedhan si hin bitne maallaqa mu'as irraa fuudhu. Guyyaa san jaarsaa si lallabu akkana naan jedhan dhageenye. Duba ragaa kan biraa kan barbaadu. Laa amma salphaatti amma zaayirumaan isiinis laaletteenii laaltee waan laalte sana. Gaafa ani hijiban beeku wallah. Amma garuu Wallahi illee kutti kijibu hin beekne laakiin ammoo laale wallahi gaachii namaa maalitti godhaa inni ergate. biratti qaanfattu garuu kopha gaaba. Wallahi perfect hin qaanfadhu. Haa jechuun kan maal kaa obboleettii tiyyaa amma isiinis. Wayi. Fayyoo irra badii amma waliinis numa kafallaa. Osoo san hin ta'in wallahi billee kitaaba na fijisiifin kakadha laakiin ammoo qarshii tana irraa ni ergu. Maal jechuudha miira? Wallahi wabillee. Nama bira qaanfattee maal jechuuf hin sodaatu. Nama akka kiyyaatti nyaatanii na liqimsanii. Duuba kaa maalanii gosa rabbate gaa rakkoodhaan. Qarshii namaa maalitti godhaa inni irraa ergadha wayi. Mee yoo gaammaan isin maal laalaa kan godhaa ni qaafadha maaliif laa dheengadda wal barree amma fakkeenyaaf guyyaa waan irrallee kasaaraan nutti hin fadhu laakiin Amma sirraa kafalaa fayyadu. Wallahi wabillee aadde kafaltu kafal baattu jalagachuutti hin jira. Tasaniif irraa hin kafala yoo niif hin irraa balleessu wallahi billee irraa hin balleessu. Amma duuba bade akkami duuba egaa ani hin balleessine jette maallaqaan jiru gaa. Ay maallaqaan jiru jaa obboleessoo bar amma telefoonni kana irraa karaa keessaa hin jira. Osoo tirfitirfiin ta'in Amiira. Ajaa'ibaatti qamatu. Nyaatee eessatti nyaadde isa nagara. Ajaa'ibaan bultii qaali. Anillee wal hin beeknu beekee maqaa idilee sun gaafannee wal hin beeknu. Maqaan si Amiira dha. Ee Amiira. Saniifuu kaa nyaatuun nama jirti maallaqa namaatiif. Jechuun nyaachuu illee ilaalu namarra baduu ifaan ni jiru. Namarra baduu ifaan ni jiru. Akkas bara san hin jinne qarshii tan irraa hin ergine waan bineensi siinii beeka. Irraa hin ergine maal siif irraa qarshii isaa maalitti godha. Amma nyaattee nyaatteedha bakka. Egaa. Hin ergine. Ati mee Naadiyaa maal jetta fakkeenyaaf amma akka nama takkaatti maallaqa siimiin si kannaa sirratti maallaqa namni jira. Hayyee maallaqa san biinkaan sitti hima yeroon biinkaan sitti hime maallaqni sun guyyaa saniif ni jiraani yeroo boodaa giseniif hin jirre mee maali amma fakkeenyaaf akka nama takkaatti isin amma fakkeenyaaf naa isiillee nan amma fakkeenyaaf dhugaa silaa maallaqa kiyya taate akka kanarra guddaatu hin dhiisa wallaahi. Laakiin maallaqa namaati jechuun yeroo ammaan tanaa keessatti akkanarraa bu'uu barbaada. Yeroo amma fakkeenyaaf yoo qabaattanii jechuun isinillee akka liqiitti illee nu kannitanii amma waan kana furuu dandeessan. Ammaan tana akka nama takkaatti amma Naadiyaatis Mahammad Abduu atillee amma naa fi Amiiraa gidduutti akka badee ilaalaadhaatu. Hayyuu siin haqa himte maallaqa kafaluu. Wallahi billee an irraa nyaanne ga'e qarshii tana. Hayyee isa dhaqe. San hin beeku gaafa maas. Ati immoo hin nyaanne jettee afaan guutuun dubbatin maallaqa namaa nyaattee jirti. Wallahi billee nyaanne maal godhatu irraa Nama nyaata. fakkaata. Wallahi wabillee ni kakadha kitaaba na fida. Kitaaba jechuun bakka sheekaan jiru bara ammaan tana namayyuu nu bakka dalagaa jiru malee bakka sheekaan jiru kitaaba sheekaan. Hayyuu maas asitti taanaan egaa an irraa nyaadha taate baatii jiyyaan si yaama. Baatii ta'e miliyoona dalayda. Amiliyaan maaf hin dalagaa gad dalaguutti hin ture siifin kan Duuba baatii hayyu baatii amma namni sananuu baatii naaf hin hafatu. Baatiin har'a taatamu har'a guyyaan sun jaamu 8. 8 hundaaf 7 baatiin. Osoo san hin ta'in ani irraa nyaanne waan tana aga. Hay duuba akkam jechuudha Amiiraatis hin nyaanne Muwaasis hin nyaanne. Hay dhugaan Aburraa kafalaa. Agumaatti tan irraa qabata gaa waan tana yoo nanaa irraa balleessee jee. Amma ani hin Ati immoo garuu dhugaa rabbi dubbachuu fi itti amantuu maal qabdi akka akka tokko hin godhin akka tokko dogongoraan hin Wallahi godhin godhu. Ani amma bari yoo isin fitti amante. Wallahi billee Mee amanta amma ta'e. Dhugaa qabde. Osoo san hin ta'in ga'ee irra waan tana irraa hin ergine eessa irraa ergine irraa hin ergine. Laa namni hin dogongoru hin jiru yoo fi dogongortu. Wallahi wabillee gaa. Dhugaan eegni ni jirraan sirraa kafallaa. Osoo san hin ta'in akkan akka tasaatti irratti hin laalle kan kuutu. Amma mucaa kijiba dhiisi. Wallaahi billee kijibamee waan Nama godhe. biraa nama biraa taatee namaan arkee wal beektu taate turtiin si deemu moobila kanaan. Dheensa Dheensa maaltu Nutis dheensuma malatti obboleettii keenya. Dheensa maaltu geemitii ni Allaan daawwanneen irratti kanneen ni naasisiiseen yeroo naasisiisu kan harka isaa kanallee kan dhufe torbaan lamaa hin geenye garuu qulqulluu mucayyoon nama nagaatti ciijeetumaan bakka waa hundaa wal jaalladha. Wallaahi billee akkatti isaa takkaa sarraan eertume. Amma namaan ishoo Yoo itti yaalu jiraattee amma fakkeenyaaf Wallaahi ilaala. waan keenya gaara keenya amantu namaan baatu guyyaa ati naan tusan fuudhe akkana mana san dhaqee laalle. Amma maaliin ishee amanuu danda'a meereen? Wallaahi billee irraan ergine gamaa fuudhe. Akkana guyyaa ati natti tusan fuudhe bakka isaa irraan ga'e. Amma ati akka himuu deemu sirraa fuuna bakka akka biyyi. Lakkiin boo nuti ani duulallee hin barbaadu laata. Maaliif kaa isiinis nama warra qabu miti. Erga bar wanni namaa takka namarra baddi warra keessa isi duuba jira. Amma fakkeenyaaf wanni keewwan irra baddi asi kafaluu dadhabe. Warra keenya irra dabalee waan akkanaa akkanaa baddi jeetiin yoo kaa wanni sun kaa maaliif yoo inni nan beekee sirraa dhaabbachuu baadde karaa warraatiin furamte ni beektaa. Laakiin ammoo karaa saniin alatti amma fakkeenyaaf kaan amma amiiraan waan godhuu dandeessanii jirti jeellee yaadu. Amma yoo inni warra isaanii irra dabaltee akkana akkana akkanatti wanni kana akkanaan irra baddee jettee warra isaaniitti himuu ni baatte. Wanni biraallee isiin kafaluu ni dandeessu. Dhugaa rabbi taanaan ni jirti jeetuu yaadu. Shabakaa qabda amiiraa ni dawwallaa kaachuu. Saniif diga yoonif hin balleessan akkanaa jaamire yoonif hin balleessinu. Hai, amma hin balleessine maaliin si beekuu dandeessa? Hai, maallaqni hin jiru badu malee maallaqni tokko fakkeenyaaf badee bara amma. Waan hin jirre wanni hin jirre takka moo akkuma waan badee taa'u. Hai, akkas hin balleessine silaa jiraate yoo dhugaadhaan balleessine sanuma jirra jechuudha. Amma maallaqni hin jiru hin balleessine maal jechuudha? Wallaahi billee eegamu asiin akkata isaatti irraan deemne bakka isaa. Jechuun laa osuma qaanfannu nuti illee anillee nama qaanfachuu jira wallahi isa afaan dhaabbatee sitti dubbachuu. Ammaan tana asumatti akka nama bakka akaabaalee kee takkatti meesii maallaqni naa kan maal maal jeessa as faraafa'u nanarraa barbaachisaa miti. Obboleettii dhalaatiin qaba. Laakiin ammoo santee wanni namaa tabadde takkaanillee nama ratteetuma na dubbisuu qaba. Ani amma fakkeenyaaf maallaqa kana fakkeenyaaf kiyyaafillee quufiin jiraa miti. Hin kafaluullee ni silaa ni danda'a. Laakiin ammoo mucaa anni nin qaanfadhe. Horii jechuudha. Ammaan abjoo laalaa isinis jechuun yoo jirtu godhullee taate Itoophiyaallee waan shabakaan hin dhaafa. Yoo birbirkaallee taate 20,000 qabeenyidha. Haa dawwattu wallaahi. Akkam jechuudha gaammaa mana. Wallaahi mucaan kun as guyyuu na bira galu jira amma ganamuu. Ana gaafataani bakka aboo guyyaa jimmaa isiin hoyi dhufti guyya sanii keessaa baasee Laalee si bira. fira falammoo harka kan hin dawwatu afur isiidha. Wanti Haa waan ta'e irraa erga deemnutti walaamire waan ta'e. Hayyee yoo jiraachuu baatte tumaa sitti dhaga'amani fakkeenyaaf. Wallaahi billee gamaa akkata isaatti irratti. Hayyee umaatu sitti fakkeenyaaf hayyee muwaasii sin kun ati sin ergine. Gizeenii fi fakkeenyaaf akkana cal jennee abbaan fi maallaqa osoo ni taa'u jiru maaltu sammee akkam goona hayyee mee atummaan hin baqa. Haga dalagachuutti hin jira isheen kafalaa. Hayyee. Dalagan bara amma waan jiru jira laa mira wanta kan dhibee idileenya nuti anilleeni maallaqa warra fudhatetti ni kafala. Naa waan jiru jiranii Egaa Itoophiyaa maallaqni jechuun baatii baatii irratti argama amma inni maallaqa isaa fudhatee kaanis maallaqa isaa fudhatee amma kun taranyaa isaa irratti maallaqni kun badii. Baatii irratti haree argatan argatanii bire kanaafuu ganaa jechuun baatii ganaa naannoo irratti hin hafatu rabbaan maallaqa. Egaa yoo Itoophiyaa illee maallaqni jiraate bikka fuudhanii bakka bikka deebisanii wannoota san itti yaadnee 500 toolaala 50 irraa hin godhu dhugaa rabbi taanaan. Akkasii garuu silaa akka nu jala bu'uu silaa nu jala bu'uu baatee atis baatiin kun amma yeroo sii guutamte anillee naa guutamtii ni kafallaa. Hanqasuu silaa. Qabdaa mimmaatuun qabata. Maallaqa kabaatii tanaa baratee illee doolaala keessa. An silaan baatii kana humna qabee jira garuu baatii kanarratti jechuutu hin jirtan ka amma Amma jechuun amma jira guutuu inni jechuun rakkoo taate jirtan. amma fakkeenyaaf yoo Amma ammallee iyyuu akka sana eenyu harkaa qaba? qabaatanii nu kan taananii ni isa wallahi billahi fuula sii dhaabbattee maallaqa hanqasanii achi sii hojii Wallaahi billee abbaatii fudhadheetiin kafala gamaa as Bakka nyaattee jirtii fi amantee jirtii. Oo kan hin jiini laakiin ammoo Nyaattee jechuun jirtii hin jiin ati garuu maali? jechuun dubbii nama jechisiisaa beektee ni beektaa. Eegaa. Kafalaa jetteemi. Bakka inni kafalaa itti dhiisa. Egaa baatii dalagachuutti hin jira baatii irratti hin kafala. Ati amma fakkeenyaaf Garuu gaafachuu qabdu turte yeroo sana. Wallaahi billee laal aduun tun asrii dhabi asrii gara aduun tun naandii wallaahi billee qarshii tan akkas akka tasaa irraan erganne. Hojii bariisi gaamma. Barriin kafalajii kijibaa kijibaa hin kafalaanchi. Iya, waa abduu abduu gara araamti nu deebisa. Karaa haaraatii miti bar jechuun maallaqa kanaa kun kun nama aarsitu ammaan immoo wallaahi isin qabu jira jechuun abboolleen dubbatee hanga ji'a moggaan isin dubbate nama aarsa beekte. Osoo isaan itti ta'ee bakkaanii kafalachii. Hin kafalaa jechuun bar hin kafalaa miti. Ayyaa. Amma ayyee akkamirratti amma fakkeenyaaf akkamirra goolaban amma akkamirratti kafaluu fi kafaluu dhabuu yoom akka kafaltu jechuun ani amma mucaa kana wallaahi billaahi jalaa hin baafadha hanqasu dalagaa kanaan gadhiisa gara. Isaan bar Maal karaa baafatta gaanii kafalaa baatii sana kutamtanii kafalaa. Maallaqa baatii meeqa ta'an malee? dhageenyaan biraa gadi. Midiyeena jechuun bar midiyeena jechuun. Baatii meeqa ta'an deemne? Kan hin beekne jechuun hanga isheen itti jala iyyuu laakiin hafa amma nuti baatirraa doolaara 50 quubii jirraani. Maallaqa nama meeqa walitti dabalame? Amma kanuma mana kanarraa ba'e amma mucaanis doolaara 50 ture. Jamaal kunilleen anillee doolaara 50 maallaqa quubii jechuudha. Kaan kan fuu karaa biraatiin erganneen. Ammoo maallaqni quubii jechuun kaa jechuun amma fakkeenyaaf hayyee namni kun bar namayyuu anis amma mataa kiyyatti yeroo inni itti fayyadama quubii kiyyaa irratti waan inni ittiin qopheeffatu guutuu itti murteeffadheetiin wanta ta'a. Laakiin ammoo san ta'ee hayy ammaan tana gizeenii fi inni maallaqa narraa jira. Hayyee waan inni amma gandatti Itoophiyaa qopheeffate beekutti hin jiru nan. Garuu waan kana hin beekne kan inni amma fakkeenyaaf akkana dhiisee isa kana waliin dalaynaan akkamiin godhame fakkeenyaaf. Laa isaas silaa gaafannee weeraan. Gaafachuu miti haa duuba anaa mana keessa dararamu jira. Hagamaa jettee dararamte eega sirra bidi jettanii kafalaa siin ji'a. Sayoon kafalta Amira. Hajji An akka maallaqa balleessitu ofiis qanne. Osoo isaan itti ta'in jaale bittaan. Niin kafalaa nuti haasoftu maaliree. Osoo isaan itti ta'in immoo asii siitiin hima. Afaan guuttatteetuma niin kafalaa yoon kafalu fayyee. Haa gaarii. Dirqamaan na naasii wallaa afaan balbeeffatu dhugaa nama qaanfatu bara. Muwaasa illee hin loliniiti. Namni qaanfatu tokko kaa gizeenii namni tokko dubbachuu dhiisee wanta ta'e kaa namni namaa beeku qabu kaa maal jechuudha. Obboleessa yaanii murteen gaafadha jisiifii maqaan isheen ture adii. An waan namaatti fuula kee dhaabbatee na dubbisiisa malee ani sila kiyyaan jechuun doolaara 110 minaan kan inni wallaa kanarra guddaa nama daddarbee osoo inni calqee. Sirra badii jetteeti waan itti malee wallaahi maqaan ishee kana keessa maas hin jirraan. Hin fuunee niin kafalaa maal jechuudha. Ara muwaasa lolinii naaf. Lolaa miti bara jechuun dirqamaan na keessaa fi jirtan ammaan tan hojii akka mataa kiyyaatti ittiin wanta jechuun ni jira miti. Laa dhaam sabbaa kan jiru ni ram. Jechuun bara nummaanuu summaanuu hojii afaan jajjabeeffattee fakkeenyaaf dhaabdootti dhabdootte kanaa miti dhaabuu jechuun ittiin jira. Gizaaniif isiin deebiteetumaan afaan dubbattu maal jechuudha namatti hin dhagahamu. Laa tasgabbaa kan jiru. Jechuun amma fakkeenyaaf abdoo jirtaa miti. Wallahi waan murtamu ta'an obboleessa waan takkaan waan namaallee qarshii 10 itti kuchiiseen beekan niin kafala waan namaatiin. Laakiin ammoo wanni bakka akkanaa kun na aarsa wallahi. Isinoo haasa'aa. Akkaataa akkam wallaatan kan namni gidduu jirtanii miti. Akkanaan dhageenyeen akkam jechuudha. Nama dhufu hin qaanfatinaa waan haasoo jirtan haasawaa. Hayni hayni qaanii ta'u. Isiinis quban qabdeetta isiinis. Isiin quban qabdi isiin naqaatu jirti isin amma gaa dubbii haaree. Isiin bara agartee. Isiin naqaatu jirti. Quban qabdi. Agartee. Beekteen jiran. Hayyee Beekteemi. hayyee. Amma eega beektee jiraatte. Hayyoo beekte jechuun qabaatte namni irraa jira fakkeenyaaf maallaqa namaaf irraa hin bikkatti deebisaanii hayyee bilbil kanaan naqaaf dandarratti haa dogoltee maallaqa Itoophiyaa deebistu. Bakka ittiin baatii deebisee Baatitti baatiin takka miliyoona Baatitti na hatamu abbaan. Baatii takka naafata amma inni guyyaa meeqa deddeebiin na gaafatu jira nama yeroo bar maallaqa fudhatu kana baatii kana keessa waan kanaan itti dalagadhaa jee yaadee kaayyataa ni beektaa. Hai ibin deebi'ee giseenii fi namni takka quubii isaa nyaannee tasaa irratti isa goddaane maal jechuudha amma fakkeenyaaf ani bakka hojii gadhiisee deemuu qaba hayyee. Hai duuba isinoo hai cal jettanii waggaa akkanumatti hai koostar jettan maal jechuudha. Oo laalaa waan jedhamu keessa. Laa firii wanni dhiirraa Itoophiyaa irratti Birbirkaanaa buusaa jira. dubbisee xiqqisho baqaneeraan deebisna amma liqii irraa kun deebisna naafsii waljitu deebisaa. Amma hin birbirkaa siif hin buusanii. Naafsii waljitu deebisaa. Okay. Nambara keenya. Itu nambara. Siapa kadet ya? Siapa kan tahu dulu? Ati maaliif adii? Ani birkumaan gabbuusa. Shabaqa jijjiirata. Amira. Shabaqa hidhata. Adii dabala adii. Shabaqa siiduu. Shabaqaan si tursiisa ammaan tana adii dabala. Laa ati shabaqa shabaqa wayyaadha. Warri Itoophiyaa jechuun yeroo hundarra hin ta'anii. Obboleessa keetii miti Itoophiyaadhaan maallaqni bakka deemu deemu. Lakkii akkasii miti amma fakkeenyaaf isiin amma abbichi irraa kafalu akkasii miti waan dhaabbatu. Waan dhaabbatu akkasii miti. Fakkeenyaaf amma ishii nama irraa kafalu fedhu as keessaa jiraatu fedhu bakka fedhaa jiraatu. Maallaqa Itoophiyaa dabarsuudhaan. Jabuun jira irraa jiru kan namni jabuun jiru san irraa dhaabbatu qabata. Biraakis goonee jirra. Biraan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a sagantaa keenya jimmaan irraan tanaa kana fakkaata. Yaa kunoo wal loluuf jiraniini. Maali maali hin beekne hin dalagamne. Wallahi wanti illee. Dhageessisin maal?